Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu Oromoo tiyya, shamarran keenya, dubbannee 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 ni dubbanna, ammas ni dubbanna, borus hamma isin fe'idanii waraabessa miila lamarraa hamma isin fe'idanii hundaa miti. Dhiirti teenya yeroo ammaa kanatti dhalaaf waraabessa miila lamaa taatee jirti. Obboleettii tiyya, ifi eegi. Takkaffaadha. Namni dhugumaan bultii boruutiif haadha manaa si godhatee kabajaadhaan si kabajaa bultii boruutiif si barbaadu maqoo siin hin bahu. Maqoo jechuun sii fi isa qofa, kophaa bakka nam tokko hin jirre jechuudha. Dhiira waan akkanaa si gaafattu yeroo ofirraa gaggeessi. Maaliif jennaan, namni dhugaan si barbaadu firas tahee yookaan immoo namoota beektu ati bira jirtu bira dhufee kabajaan ni kaasi godhatee mana isaa si galfata. Nama dhugaati kun. Kan immoo lakkii koottuu bakka kanaa si geessee bakka kana waliin qabaanee bakka diimaa kan ni achumatti. Lammaffaa, dhiira osoo ni kaasin godhatiin si waliin galtu, si waliin galuuf yookaan yaaddu. Waa hedduuf si gaaga'a wanni sun, haalli sun jechuudha. Osoo ni kaasin godhatiin si waliin gale jechuun boru inni du'ee bada malee hamma umrii isaa ati waliin jiraattu sin amanu. Akkuma naa waliin taate san kabiraa waliinis taate jira. Saniif didi. Akka Rabbittillee akka ilma namattillee wanni kun jibbaadha. Jibbamaadha. Yoo nifiif dhugaadhaan si jaalate halkan takka maa waliin hin bulle? Halkan tokkichaa saniif ni kaasi godhatee ganama haasiiku rakkoon qabu. Sadi, dhiira yeruma jalqaba haasofsiistu manan jira, hojiirran jiru jettu eeggadhu. Maaliif? Nama hojiitii miti. Si mudhii kutuudhaa deema kun. Akkuma amma argaa jirru kana jechuudha. Shamarran keenya waggaa 1, waggaa 2 takkaffaa osoo nikaa waliin godhatiin akkuma barbaadanitti waliin galanii maallaqa irraa nyaatanii waa meeqa godhaa jiran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa, baga nagaa taatan, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi daddaffii qabasaniif akkana daddafee haasaa. Dhugaa jette wallaahi obboleettiin keenya. Waraabessa miila lama, waraabessa miila lama eenyu dhabeettanii? Warra Mammadoo, warra dhiiraa kana jecha, warra dhiiraa kana. Durbi yoo laaftee maal jedhan Oromoo yoo mammaaku? Intalti garaa laaftuu ilma haadharraa ulfoofti jedhan. Isinii galee? Intalli garaa laaftuu ilma haadharraa ulfoofti jedhan. Kana jechuun durbi tokko dhiiratti garaa laaftee yoo jette akkas taati jecha. Waa hundaafuu inshaallah Rabbi khayrii haa godhuufi. Wallaahi yeroo baay'ee jechaadha. Namni jaalalaan miidhamu shamara. Namni birrii dhiiraan nyaatamu shamara. Mee dhiiruma birrii shamaraan nyaatamtu argitanii hin jirtu jechaadha. Akkam dubartii cimtuu cimtuu yoo taate malee. Dubartiin tokko maal goote? Yeroo tokko mucaa dhiira wayii janajjanee janajjanee asuma Makkaa kanatti ijaazaa buufate. Yeroo san aslan miidiyaan akkanatti hin baay'anne. Wallaahi akkanatti hin baay'anne. Inni buufatee viidiyoo irraa waraabee gadhiisuu hida. Maal goote intalti? Iqaamaa isaa, qulfii konkolaataa isaa, paaspoora isaa, waan birrii isaa, waan boorsaa keessaa qabu culuq gootee fuutee osoo isa takka homaa wajjin dalagin biraa dhufte, biraa baate jecha. Mucaan sun eenyu beektanii? Nama biyya keenyatti, dhalataa biyya keenyatti. Nama sirriitti beeknu, yeroo san miidiyaan akkanatti hin baay'anne jechuudha. Kanaafuu dhiirri kun jechaadha, osoo jaartii qabu, osoo ilmaan qabu, ilmaaniyyuu qabaatuu haa baatu, yeroo baay'ee shamarran kana dubartiin Rabbuu dubbatee jira. Qura'aan irratti illee dubbatanii, ergamaan Rabbii dubbatanii, silaa qalbii keenya Rabbuu hir'uu godhee nu uume haa jennu. Dhiirri hoo hir'atee uummate? Mee bakka feetan deema, wallaahi wabillaahi, ijoollee shamaraa isinitti hima, bakka feetan deema. Dhiirri akkana ta'e, dhiirri akkana godhe hin jedhan. Ufi badii ka qabu dhiiruma beeka. Markaza irratti deemaadha. Fakkeenya ka fudhatanii nuun haasaan nuhi, ka masjiida jaaru nuhi, ka rakkataa gargaaru nuhi, ka yoo badiin dhufellee fakkeenyi fudhatamee irraa haasawamu nuhi. Waa hunda irrattuu nuhi jechaadha. Ufii bar nu badiin qabnu, badii ka qabu warra dhiirati. Ufii garuu eenyutti eenyu fakkeenya fudhatan? Nuhi jechaadha. Waa hunda irrattuu maaliif akka ta'e garuu hin beeku. Wallaahi hin beeku. Garuu hoo nuyi bakka waa hundarrattuu shamarri akkana goote, shamarri akkana taate, shamarri maalii goote, maalii goote, faaxochi maalii godhe. Mee wallaahi an sheeka tokko. Sheeka akkaan kabaju, akkaanillee jaaladhu, nama aalimallee, nama immoo beekullee jedhe. Yeroo hedduu markaza yoo ugur deemani ugurimatti sagalee isaa hatta TikTok irraa hunda yoo ijoollee waraabdee fiddu, YouTube irratti, Facebooka, bakka dhaabbate hundattuu shamarran arrabsu malee hin deemu. Garuu osoo haga shamarran arrabsu du'aayii godheefiyyuu hundaa miti shamarran, shamarri gadheen hundaa miti, jirti gadheen ka dhiira abbaa feetee wajjin afaan banaa ooltee abbaa feetee wajjin akka feete taateetiin hin haasoftu jirti. Garuu hunda yoo walitti qaban namatti dhaga'ama. Biyyaa baatee ilmoo gattee maalii taatee hundaa miti, jirti. Garuu ta jirtu saniyyuu akkasitti tahee osoo hin taane gorsanii, diinii kana maaliif barata yoo nama ittiin hin gorsin? Arrabsuudhaaf sheeyni suni backgroundii isaa aakira rabbii nama janajjana. Dubartiin tokko wallaahi wabillaahi janajjantee sagalee sana bira ga'e. Bar sheeka akkamii seetan? Ijoollee makeenna namuma fuudhee bultii qabu, ijoollee lamuma sadiin qabasi, ijoollee afur immoo sadii qaba, afur na fakkaate, nama beeynu, nama kabajnu. Eshi, yoo isaan akkana ta'e maaliif ijoollee shamaraa, keessattuu ijoollee bultii hin jaaratinii, ta bultii jaaratte maaliif arrabsan? Maaliif arrabsan? Walaa sheeka san gaaf tokko markaza wayii ijoolleen naayamte, ijoolleen faamilii kennaa eebba qabanii ol ba'ee akka malee kana haasa'a shamaraaf. Maqaa kiyya kanaan dhiisee imoo biraatiin dhaqe. Imoo kanaan dhiisee imoo bira, imoo aayyotii yoo dhaqu na beeke, lakkoofsa irra kennaan beeke. Imoo biraatillee yoo dhaqu na beeke. Maal godhee? Imoo ijoollee irraa fuudhee guma san gadi buusee qaxxu godhee dhaqe markaza san. Ijoolleen waan iyyataa jiranii harka ol baasee ol bahe. "Yaa ustaaza keenya," jedheen, "nu hunduu wal beeyna, namuu wal beeka, maaliif shamaraan rabsisan?" jedheen. Haga shamaraan rabsitanii hin du'aayin gootaniifi keessan deemtanii isin haasofsiistan malee ufiin haasofti jedheen. Nama hundaa sagaleen ol ba'ee jira jedheen, namuu uf beeka. Kanaafuu bakka deemtan hundatti shamarran arrabsinaan xiqqeessinaan jedheen. Walaa achi isheen tokko bilbilee gadi na buuse. Yani baay'ee miira keessa seenee aare. Namni ufiitiif iyyuu biyya jiraa, jaartii qabaa, ilmaan qabaa, ijoollee janajjanu maaliif maqaa ijoollee barreessa? Inni bar yookaa yoo xiqqaate gara 10 olii janajjanee maqaa nu balleessa. Yoo inni ittiin haasa'e mee durbatami daffaariin dhiira tokko aadii gaafatte salaamataa yoo waan daruuriin ta'in itti qaraatu. Mee dubartii tami? Dubartiin bar tokko yoo ati fuulatti kennite dhuftee si hojii haasofti. Keessattuu kaasatan ijoolleen maatii, ijoolleen ganaa bultiin horatiin jecha, ijoolleen shamaraa bultiin horatiin yoo ustaazni tokko wajjin kolfin, yoo ustaazni tokko wajjin haasa'in abdii irraan kaayattu. Amma yeroo baay'ee ustaazotiin yoo fudhan ijoolleen shamaraa maal gooti? Markazaa yaati. Maaliif yaati? Dura abdachiisan kaa. Dura wajji kolfanii haasa'anii. Fakkeenyaaf ati bar haasoftilleen kolfilleen daangaa qaba. Daangaa qaba. Wanti hundi daangaa qaba. Yani sahii barsiisaa isiiti, barattuu keeti. Intalli kun nama bultii hin jaaranne yoo ati itti haasofte sa'aatii dheeraa sammuu isii keessatti maaltu dhufa? Maaltu uumamaa deema? Immoo dhiirti dubartii wajjin sa'aatii dheeraa maaliif haasofti? Salaamu alaikum, alaikum salaam. Daruurii kanaaf dhuftee mi kana kana jedhi sagalee kaayif. Kana kana jedhee sagalee si kaayee haa deebisu. Bakka dhumatee. Sa'aatii dheeraa wal haasofsiisanii waliin haasa'anii booda sagalee namaa ol baasu maal jechuu? Kuni wallahi sirrii miti. Amma imoo kanarra yoo deeman nama wallahi akkam nama kabajaa qabu, nama gaarii jira. Yoo achi as garagalan hoo TikTok irran deemanii gadhee fi kashlabbeen ustaazota imoo, ustaazotiin imoo wallahi kabajaa qabdi. Wallaahi wabillaahi waan Muhammad Bayaan imoo keessaa deemee akkas godheef, waan ustaazotiin gadhe gadheen deemtee akkas gooteef ustaazota imoo hunda walitti qabanii arrabsuun wallahi sirrii miti. Viidiyoo takka kaleessa argee, inshallah viidiyoo san irratti viidiyoo ni hojjedha. Dubartiidha TikTok irra teettee haasofti. Ustaazota imoo maalii ta'ee maalii ta'ee, wallahi kabajaa akka ustaazota imoo hin jirtu. Ustaazotni imoo bar gaafa obboleettiin keenya hangamtaa biraa beekullee baadhu, gaafa obboleettiin keenya gara fuula rabbii deemte nama deeyni isii irraa kafale wallahi nu abdachiisan, ani na abdachiisan, na umnachiisan. Osoo tas alhamdulillah deeyni nama ofirraan qabu, by the way wallahi hin qabu, birri 60,000 wayiiti mindam ji'a takkaati yoo ta'es. Osoo anuu kafaluu baadhe abbaan jaafii narra kafala. Deeyni namaa ofirraan qabu ani. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Mucattiin gara fuula Rabbii deemte deeynii namaa ofirraa qabdi. Ilmoo xiqqishuu qabdi. Wallaahi mucattii san gargaaranii waan ilmoo isiitii ta'u waan deeynii isii irraa ta'u kafalsiisan. Kana bar goota qabna ustaazota iimoo. Ustaazonni iimoo akkana taate kaslabbeen dhuftee siniin haasoftee TikTok irratti ustaazota iimoo arrabsiti. Mee tamii wallaahi ustaazotiin iimoo mee tamii kashlabbeen akkasii sila maamma bayan akkas ta'ee fi ustaazota iimoo dammoo shamarri kashlabbeen jirti. Wallaahi tarabbiin Qur'aana isii laaffisee Qur'aana kana juuza 30 buuftee ani intala jedha, intala juuza 30 buuftee, intalti sun Arsii Lixaati, ijoollee Shaashamanneeti, Qur'aana juuza 30 buuftee borumtaa isii TikTok irraa viidiyoon isii natti dhufe, suuraa mataa qullaa filtariirra kaayyattee akkamii akka dhiira hojii haasoftu. Kana jechuun maal ibsa? Kashlabbummaa argitee, kashlabbummaa. Namni tokko bar namni sammuu qabu, namni karoora qabu, namni yaada qabu akkanan ta'u. Qur'aana Rabbiin namaa laaffisee juusa 30 buusanii wallaahi abadan yoo Rabbiin siin laaffisin Qur'aana kana mallaqaan bitatuu hin dandeettu. Ani mallaqa nama meeqatti kafale immoo har'aa miti, har'a yeroo iimoon banamee miti, osoo iimoon hin banamin WhatsApp irratti nu qaraa isaa jedhee nama meeqa, ustaaza meeqa, wallaahi ustaaza mindaa kiyya ji'a tokko yeroo san 1700n dalagaa guutuu kenneef qaba. Ustaazni sun Suudaanii kana jira. Nu qaraasisi jenneeni isin qaraasisa jedhee walii gallee dubbannee hojiin qabu jedhee mindaa kiyya guutuu ergee fi ijoolleen jirti, ijoolleen yoo san wajji jirru jirti, ka biyya galtees jirti, ka biyya agammaa as jirtus jirti biyya hambaa. Kanaafuu mallaqaan iyyuu bitatuu hin dandeettu Qur'aanni. Qur'aanni badhaasa Rabbiin si badhaase. Warri uf jechu immoo namatti warri yoo Qur'aana juuza 30 buufte, ammarsaa 3 buusee, ammarsaa 4 buusee, ammarsaa 5 buusee ittiin hojjedhu. Qara'uu miti, ittiin hojjedhu. Asirratti iimoo irratti Qur'aana qara'aa, TikTok irratti suuraan keessan maal hojjeta, viidiyoon keessan maal hojjeta? Harakaataan jira, mi'a nashiidattiin tokko faashiniidha barana kalasa nashiida gosa adda addaatu dhufa. Isii san irra kaa'anii suuraa ofii ol baasanii baqa niqaabanii uffatanii hijaabanii uffatanii kuni kuuliin jalaan dhiisaa ka. Erga niqaaba uffattee Rabbiif jecha uffatte moo kuulii kee ka jala jiru agarsiisu? Kuuladhu, bareedi, miidhagi, garuu jaarsa keetiif hayyami Rabbiin. Walaa ijoollee meeqa arganii irrumaa goree itti dhiise, xannashee itti dhiise. Nama hatta waliin dubbatuu dhiisee jira. Yeroo tokko yeroo lamatti mee kuulii yoo godhatte niqaaba jalaan ni mul'ata, hin kuulatinii ija jalan jedheen. In didde, haraamummaan qabu jette. Ee, haraamummaan qabu, garuu niqaaba maal gotaa uffattareen jedheen. Niqaaba kana qad godhanii uffatanii kuulii kana siin guuratanii hinnaa kana harkatti godhatanii naqshaa kana iskaame. Abayaan isaan diratan abayaa banaadha, abayaa harakaataa, abayaa habaaboo qabdu. Wallaahi warri irra hedduun ijoolleen juuza 30 buusan haa jedhaniifi malee ittiin hojjetaan jirtan. Anaa juuza ammaatuyyuu hin buusinitu isin caala, alhamdulillah. Wallaahi alhamdulillah. Maaliif jennaanini duruma ijoolleen maatirraa jecha haadhaaf abbaa ofiitirraa, fakkeenyaaf dubartiin tokko bareedumni isii dhiirsa isii qofaaf, abbaa warraa isii qofaaf. Akka feetetti bareedi deema abbaa warraa kee biratti. Kanarraa ka'afe TikTokiif bareeduu, Messengeraaf bareeduu, Facebookaaf bareeduu, iimoo storyf bareeduu ምን ጥቅም አለው? Faayidaa maalii isinii qaba? Hin qabu wallaahi. Abayaan isin uffattan abayaa banaadha. Kuni huccuun jalaan diratan surree ta'e maalii ta'e ala jira. Niqaabni isin uffattanii niqaaba ishii haa taatu, kuuliin keessan ala jira. Mee shari'aa kamtu akkas isinii hayyame? Abayaa uff yoo jedhan isinirraa deemtu. Namni hedduu yoo itti gorsanii wallaahi abayaan diradhe, abaya maalii diradhe, ijoolleen gariin gurdii miinii jalaan diratte, miinii bar jilbaa gadii xiqqishuu tana jalaan diratte, gubbaan abayaa banaa diratte. Surrii jalaan dirattee kan isii waxxaru kana jalaan maal uffatti? Surrii uffattee gubbaan abayaa banaa uffatti. Wallaahi هذي غلط abadan abadan. Anna jibbitanii na jaalattanii viidiyoo kee dhageeffattanii wanni naa gootan hin jiru, wanni narraa buuftan hin jiru, garuu ijoolleen akkasii nin dhageeffattan, na jala nin dhuftan waan ta'eef wallaahi wabillaahi warabbil kaabaa uffanni keessan har'as borus dogoggora, hojiin keessan har'as borus dogoggora. Juuza 30 buusuun yoo itti dalayde yoo ittiin dalagin inuu Rabbiin irraa si gaafataayyuu. Irraa sirriitti irraa si gaafata. Ani caalaa si gaafata. Ati qaraatee bar Qur'aanni sun waan jedhu hiikkaa isaa beeyta. Ani hin qaraanemi. Alhamdulillah, Rabbiin abbaa kiyya umrii isaanii naa haa dheeressu. Diinii har'a nan qabsiisne abbaan kiyya daa'imummarraa irra ol dhufne, salaatas taanan, soomas taanan, sibaadas taanan, Qur'aanallee anna dhiba malee takkaa dhiisee hin beeku. Jiruu kiyya irratti Qur'aana dhiisee hin beeku. Jiruu kiyya irratti wallaahi ufa garaa aayyoo tiyyaatii bahee uf baradhe. Ni yaadadha, gaafa takka jedhanii aliif baa qara'u masjidatti deemnee qari'aa qabna darasaa. Maal naan jedhan, natti kolfanii, baay'ee na foggoranii natti kolfanii. Ni yaadadhan gaafsanuu. Ilaa ammaa hin geessine, alhamdulillah, wabbi rayyan taatellee haafizoota qaba. Rabbiif galanni haa ga'u. Garuu namni nama qayxan, namni nama Qur'aanan keessattuu namni nama qayxan, wallaahi alazim, Rabbii isinii kenne, kennaa Rabbiin isinii kenne itti fayyadamaa malee namatti nuuf hin jajina. Tayyab gurratti isin calamu. Almuham, uffanni isin uffattan dogoggoraa dogoggoraa har'as borus jaalattes jibbitees uffanni ati uffattu wallaahi billaahi sirrii miti. Uffanni dubartiin uffatuu qabdu furdaa bal'aa ka halluun isaa dhiira hin harkifne. Qinni qinni abaayaa baqaqaa kan diratanii qinni maaliif abaayaa diratte naate? Yoo dhuguma diiniif Rabbiif jecha uffatte, akka Rabbiin si ajaje sanitti uffadhu. Abaayaa akkasii sitti maxxantu akka fistaanaa uffatta kanaa baqaqaadha, banaadha. Wallaahi har'a viidiyoo tokko dhaga'ee, mucaan tokko waan jedhu, jaartii qabaa, TikTokii kanarratti famous na fakkaate, jaartiin qabaa jedhe, ilmoon qabaa jedhe, wanni an live seenuu na dhoorge jedhe mucaan sun warra Wallooti. Jaartiin kiyyaa ilma nama biraatirraa deettee, kiyyaa miti, ilma halaalaa kiyyaa miti jedhe. Akkamitti kana beekan taananiin, gaafa safaaraa biyya galchanii namatti kennanii galchan hunoo ilmoo ofii DNA fuudhani. Warri poolisii shakkanii ilmoon haadhan fakkaattu yoo DNA fuudhani, mucayyoon itti durumaa mucayyoo wajji qabamte tiyyaa miti jettee abbaa fi haadha dhiyeessite. Yoo abbaa fi haati dhiyeessanii tiriin jedhani DNA yoo godhani, intalti kan namichaati miti, ofii haati haadhuma, ofii abbaan isaa miti. Waggaa meeqa guddisee jedhe, wallaahi waggaa 6 moo meeqa guddisee, hafaazan aannan ilmootiyya jedhee dhungadhe, ilmootiyyaa miti jedhe. Mee kanaaree jiruun warri reefu, wallaahi mucaan tokko akka gorsutti shamarran warra Amaaraa kana fide, Amaariffaasaa hatta yoo mishawaara hojjettu jedhe, dubartii abayaa banaa uffattu, dubartii shittoon irraa urgaa'u buusi jedhe makiinaa kee keessa. Wallaahi billaahi, buusi jedhe makiinaa kee keessa. Dubartiin sun kashlabbeedha, yoo dandeette gorsi, yoo dadhabde buusi jedhe ofirraa gate. Dhugaa isaati. Uffattee akkasitti miidhagdee akka nama bar jaarsa bira deemuu heduu, a'uuzu billaa, a'uuzu billaa, Rabbii waan akkana namarraa haa qabu. Almuhamma, obboleewwan kiyya, wallaahi lazim, wallaahi yaa ijoollee shamaraa, Rabbii keessan sodaadha, uf eegaa, uffata keessan sirreessa. Dubartiin shittoo uffattee ala keessa deemtu akka waan sagaagalteeti jedhanii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Mee waa isinitti hima, gaaf tokko Jaafariin kun harkaan gadi hin taa'u. Ala gabba'uu henna shittoo ol fuudhee daa'imni ofitti afuufe. Shifeerri suni Araba wayiiti. Gadi baaneen taaksii alarraa dhufe jiinii jedhan kana. Oo gabbaanu amma deemnee ga'u kaani bakka. Maal jedhe? Shittoon keenii urgaahaa jedhe. Astaghfirullahi alazim jedheen, ani shittoon dibanneen jedheen. Daa'ima dibatee. Argitanii, Araba laal, dhiira duriyyee odoo balbala si cufte sodaadhee odoo bakka san hin ga'in shaaraa gubbaa yoo ga'u na buusin jedheen. Hin geenne naan jedhe, na buusin jedheen. Na buusuu didee. Kafiila kiyyatti ganaa bilbilee, wanni ani makiinaa taaksii abbaa fedhee yoo seenu duurban wanni kaasu malee seenu, na buusuu dide namichi jedheen. Yooma san poolisiin dhuftee nu marsite, argitanii. Kanaafuu uf eeggannaa godha. Keessattuu biyya tana keessa akka durii miti, biyyi baddee jirti. Yoo ati harakaata goote dhiirti hunduu silaalee gorora. Yoo ati akhlaaqa qabaatte, yoo ati harakaatan godhatin, wallaahi namni tokko ol jedhee sin laalu. Namni tokko biyya Suudii keessatti sodarraa ol jedhee sin laalu. Yoo ati garuu xiqqoma kophee akkasii dirattee qanqan godhattee dhiira dura jette, dhiirri hunduu aha duriyyeedhami jedhanii si dhaqqasan. Uf eeggannoo godhi. Yoo ati fuula namatti hin kennin, namni tokko dhufee daffaree sitti haasa'u hin jiru. Kana obboleeyyan kiyya, na jaalattanii na jibbitanii የራሳችሁ ጉዳይ ነው። ወላሂ ላዚም ነሽተከኒ።